अशा मार का पुणे का जमतो ताकि त्यावत तो तसा पण तू छान जस्तो ना गाके सनी जुर्रा जुर्रा मसाना ने खाने शिरो जन्ने मसाना ने खाने जच्छुडा अम्मा मो बुना जन्ना ने वान खाने ने दम पिसे चुडा नेस्कोफे उगुत जिरा बुन्नी जुरु जडे इंजे बर्बादु नेस्कोफे उगा जिरा कोता उगा ara gibbin keessatti lagibbiin kototamee jira jechuudha asitti shiroo hojjannee oofcoonoolee dhufee jechuudha oofcoolee dhufeetanii misaa hojjadhee shiroo bo'aa nyaanne kaane kana fakkaata amma naaskofee kottaa dhugaa waan biraa miti naaskofee dhugaa kottaa Itoophiyaa keessatti kun guddiidha baay'ee mi'aadha gara 500 ta'a waan akkasii kanatti fakkaata jechaan nagaye garoon kunillee aannan isaa jechuudha asitti wuddiidha baay'ee mi'aadha akkas fakkaata maak nagaa gaafadhume daawwattoota jirtuu jedhi jirtuu nagaa keessanii fayyaa keessanii sagalee kee ol fuudhetti fayyaa keessanii. Nagaa keessanii fayyaa keessanii. Nagaa keessanii fayyaa keessanii. Akkam jirtu wayi? Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya. Sabboon tuleensa. Sabboon tuleensa. Kun amma misaa nyaanne kaaneetu asuma qe'em keessatti naaskofee dhugaa jirraa jedhiin. Qe'em keessa amma kun misaa nyaanne qe'em keessatti naaskofee dhugaa jirra. Sagaleen kee maal irra nagaamu? Eenyu keessatti naaskofee dhufe. Maalii? Na kana fakkaata? Ati qe'ee kunoo qe'ee keessa asiifachi jechaa oolti kunoo isinitti mul'atu. Uffata illee miiccaa jira. Misaadha jedhee tan akkana dhufe. Shiroo hojjadhee nyaannee kaaneetu ammamoo naaskofee koo dhugeen gara uffata miiccaa kootti deebi'a. Uffata biyya Itoophiyaa keessatti jechuudha. Misaa hojjachuun ganama ka'ama. Mucaayyoon biratti ta'e kursii hojjatama. Mana barumsaatti gaggeeffama. Gaggeeffamti akka mana keenyaatti jechuudha. Ganama ka'een kursii hojjadheen laadheefiin mana barumsaatti ergaa jechuudha. Achi immoo misaa yookiin kursii keenya nyaannee nuti gara misaatti deebi'aa jechuudha. Misaa hojjadhee ka'ee immoo uffata miiccaan naqa. Uffata miiccannaan fixe immoo kun akkuma argitan kana. Xiqqooshi yoo mucaan nufti misaa jenna kun asiis akkasumatti hojiin hin jiraa jechuudha. Hojiin hin baay'ata jechuudha. Dhugaa dubbachuudha. Baay'ee tokko hojiin baay'ata. Akkuma ta'etti homaa miti. Galata Waaqayyo. Kan ofii hojjechuun waan gaariidha jechuudha. Namni nama fidadhu, qubaa kee hin dandeessu, maal jedhu. Homan hojjedha kun. Asiin hin jechuun barbaada. Moqorqoraan koo garuu zakana miti ture kun kan bishaan itti ho'ifannuudha. Shiroo yeroo ni waxii hojjadhuun bishaan itti ho'ifadha jechuudha. Kanaaf isin fuuldura baasuu hin qabu kana. Adiinsaa sitti tolaa beektu. Adiinsaa jaalatti ishiini ilaala. Aannansaa jechuudha. Aannan fakkaatu bismaa. Aannanumaa jechuudha kun. Argite? Achi kaawwa dhufsii qorrumsiif. Maana jala buuteeti qoye? Maana jala buuteeti? As kaawwa dhufsii dhuba. Eegga dhufsii jala gannamma. Inna koottaati dhuga. Koottaa dhunnu. Namni wayii nu bira jiraa viidiyoo irra galuu hin barbaanne garuu achitti kennaaf jechuudha. Keessummaa wayiitti viidiyoo gubbaa galuu hin barbaanne jechuudha. Viidiyoo gubbaa ba'uun eegallee akkas. Nama akkasiiti. Viidiyoo nama sodaatudha jechuudha.
kanaafiin isiniin jedhaa daawwattoota koo isin jalaa wanti hin bahu tokko illee hin jiruuf maal ni dhiisi? Kila hundumaan ka hodhu. Hodhu. Akkasin si qabaani. Kaameeramaanii nuu ta'a agaasin. Kaameeraa irra garuu hin barbaanne. Kottaa dhugnu faana dhugnaa kottaa dhugnuutiin isiniin jedha. Qabbanadha manni keenya. Nkwa? Dhugishi aannan aannan hin jedhamti. Akkuma meeshaatti danfuuti gaaratti danfuuti. Kana fakkaata kottaa dhugaa argitanii si agarsiisu. Kana fakkaata jechuudha. Erga hin galees man dhugaa. Eessa ulee dhufe isinitti hin hima. Viidiyoo waraabeera garuu na duraa bade jechuudha. Akka hin gadi hin dhiifneef waan baay'ee isin fayyadu tureeyyuu itti bashannanta wayii tureeyyuu na duraa bade jechuudha. Maal goona gaa biraan waraabee gadi isin dhiisa. Mana wabcoon ulee dhufe. Mucaan koo kolfa jaalatti. Biif. Mi'a. Muka? Muka. Yogus jala. Lachi. Muka. Yogeshi tala eegu. Ati buna bunni siifu gaarii miti. Shee aannan si gaariidha. Ashi? Kottaa dhugaa. Kunuun akkas fakkaanneetu buna keenya dhugaa jirra. Keenya keessa teenyeetu daawwattoota keenya nu hordofaa nu duukaa bu'a. Dhumarra wayii isinitti himna garuu wanti isinitti himnu jira. Biiftu itti himta moo himtu? Waan walii galle sana. Meeshaa gara galiiti? Kolfimee qoshii achi garagaliitti. Achi ilaaliitti. Achi viidiyoo ilaaliitti kolfi. Waa iddoo ta'een ga'ee dhufe kan. Kan isiniin jedhaa daawwattoota keenyaa, kabajamtoota keenyaa, boru waan ajaa'ibaa tokko isinii qabadhee dhufa. Kan wajjin hin dhunna'eetani. Wayyaa deeraa yaada wayii namni wayii naa kenneera. Yaada sanarratti hojjechuun barbaada. Waan ajaa'ibaa tokko yaada wayiitu naa ka'e jechuudha daawwattoonni keessaa. Yaada sana. Nama wayii irratti waan akkasii hojjadhu. Alas bayiitii hojjadhu. Yaada keessan fudhachaa hin jira. Garuu yaada namoota tokko tokko yaada gaarii warra naa kennitan jirtu. Akkasumammoo yaada arrabsoollee warri keessan jirtu. Warri arrabsoo keessan waaqoon keessan sodaadha. Nama hin tuqne. Warri immoo jabaadhu leensaa. Sabboontu keenya jabaadhu si wajjin hin jirra hanga dhumaatti. Jajjabeessaa ittiin dudubbachaa jirtan dhugaa laphee koorraa isiniin galateeffadha. Nama waan baay'ee isinirraa barachaa jira nuuf kooti jechuudha. Waan baay'ee isinirraa barachaa jira. Isiniin jechuu barbaada. Kanadhaa. Kottaatis immoo as kufee dhugaa. Farsoon illee jira barbaadani. Miniteerii illee naqee jira. Kottaati dhugaa. Miniteeriin mana keenyaa hin dhabamu. Kottaan isiniin jedha. Kanarraan kan hafe immoo kana fakkaata. Daawwattoota keenyaa biiftu. Daawwattoota keenyaa nagaatti nuu turaa, isin jaalanna, isin kabajna. Amma viidiyoo biraatti hin deebine walitti dhufnutti jedhiitii itti. Daawwattoota keenyaa hanga viidiyoo biraatti hin deebine walitti dhufnutti.
ነገር ላይክ ሼር ኮሜንት ጎቹ እንደገቲ ነይ ራሼር ኮሜንት ጀቹን ደጋት አጭ ገረገሪቲ ታንቲ ራሼር ኮሜንት ጀቹን ገረገ ሰብስክራይብ ይጎዳይ ሰብስክራይብ ወራ ሰገሌ ከል ፉዲቲ ሰብስክራይብ ይጎዳይ ሰብስክራይብ ይጎዳ ደ ሰብስክራይብ ይጎዳይ ደ ሰብስክራይብ ይጎዳ ደወቶ ተገኛ ባየ ሲንጃለ ባየ ሲንካ በጃ ቪዲዮ ብራቲን አንኮልስ ዲቪኔ ዱብኑቲ ነጋትኑ ትራ ቪዲዮ ከናንገዱ ማት ዳጎቹ እንዲሲና አደራከ ሰኔ ሲንጀቹ ባረባዳ ነጋትኑ ትራ ጀባጣ ሲንጀዳ ሲንጃለ ደስንካበኛ ቻው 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 ቻው